الحمد لله يذكر من ذكره ويزيد من شكره، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تولى من تولاه ونصره، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله، اعلى الله شانه ورفع ذكره وجعل الذله والصغار على من خالف امره، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه واتباعه المقتفين اثره وسلم تسليما مزيدا الى يوم الدين. اما بعد فاتقوا الله عباد الله واطيعوه، واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbii keessan sodaadha, shari'aa Rabbii keessaniititti dalagaa, eeggadha, sodaadha. Isin dura jira, uf duubatti hin dhiifne. Guyyaan gaafa karaa Rabbii keessa deebitan isin dura jiraan dagatina. Har'a hafuurri keessan ol deemee gad deema, gaaf tokko hafuurri keessan dhaabatee jazaa dalaydan haamatuu jirtan jechuu wallaalina. Isinittin dabalamu, isinirraan ir'ifamu, waan dalaydaniin jazaa deeffamtan jechuun dagatinaa. أيها المسلمون، حين يدرك المؤمن ما من الله تعالى به على البشرية من نعمة بيان الدين. Ati yoo beeyte, ilmi Aadam yoo beek, qananii tola Rabbiin nurratti oole, amantii isaa karaa dhugaa diinaa islaamaa ifa nuu baase, shari'aa nuu buusee, Qur'aanni bu'ee, hadiifni nabiyyi ibsa godhe, isaanillee dalagaa ufiitiin ifa nuu godhan, kana yoo beeke, Rabbii kanatti na qajeelchee isliminnaa naa kenne, galanni ka isaati jechuun dagatu. Diinaa bareeda nu har'a dirree isaa, dirree bareeda keessa oollee bulaa jirru, diinaa sababaa isaatiin horiin addaan baane, diinaa sababaa isaatiin nama akka kennaa nyaatee dhugu kaafiraan adda baane, diinaa sababaa isaatiin nama maqaan isaa Ahmadii Muhammad jedhamu ka munaafiqummaan himame ka isaan adda baane, diinaa sababaa isaatiin warra kabaa'ira dalagurn addaan baane, galata isaan dagatinaa. Rabbi kana nuu godhe, isarraa arganne. ولذا كان النبي صلى الله عليه وسلم في حفر الخندق يرتجز قائلا. نبيين كeenna gaafa lola Khandaq wayta boolla qotan akkana jedhan: والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. Kakadhe Rabbiin, osoo Rabbi nun qajeelchini nu ufiin hin qajeelle, ufiin hin sadaqanne, ufiin hin salaanne. Warri jannata Rabbii galu gaafa jannata galan maal jedhan? الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Galanni ka Rabbii jannata bareeda isliminnaa gaarii duniyaa irratti nuu kennuun nu qajeelche, nu way ufiin qajeelle yoo Rabbi nu qajeelche malee jedhan. فيا أيها المهديون للدين الحق، yaa nama diinaa dhugaatirra Rabbi si kaaye, waggaa tana guyyaa har'a jirru kanarraa jalqabee ka haga har'aatitti isliminnaa gadin dhiisin, yaa nama Rabbi waggaa guutuu isliminnaan si deebise. ويا من عظمتم شعائر الله، yaa nama waggaa guutuu ji'a 12 waggaa tana yoonarraa ka'ee haga har'aatitti waajiba Rabbii kabajaa jirtan, ka waajiba Rabbii bakkaan geettan, ka haraama Rabbiitirraa eeggattan, waggaan keessan waggaa ifaa ta'ee ka asiin geettan, waajiba dalaguun, haraamarraa fagaatuun, ji'a Ramadaanaa soomtanii, jum'aa jamaa'aa jabeeffattanii, Rabbiin haddii daangaa isaatirra dhaabatu, yaa nama Rabbi si qunnameo، اشكره سبحانه على ما هداك. Rabbii kee galatoonfadhu ka qananii hagana gahu sirratti qananie. Duniyaa argattee dhabdeen homaa mitiin gaddin, aangoo argattee dhabdeen homaa mitiin gaddin, jireenni qaala'ee lash jedheen homaa mitiin qaalahin. Homa feetellee yoo rakkatte, aakhira du'aa ol wanni biraa homaan jiran, dhumti achi. Duuti homaa miti, ka qanani'ee fi ka rakkatellee ima du'a. Wanni ilmi Aadam wal caalu waan du'a boodaati malee duuti durri homaa miti. وكرروا الشكر مع تكرار مواسمه العظيمة. Rabbii qananii. Ayyaana gara garaa sirra fidee nagayaan keessa si dabarsee, osoo atin kafarin jecha, kufrii afaanii osoo sin baasin, dalagaa kufrii osoo sin dalaysiisin, galata Rabbii keetii galchi. Mindaa inni si murteesse guyyaa qiyaamaa hin argadha jechuun beeki. Ati yoo Rabbi fedhe fuundura keetitti nama bareeda, nama gaarii jechuu Rabbii kee hawwii eeggadhu. Yaa nama waggaa kana keessa sunnaa soomte Rabbuma sii tahe, galata Rabbii keetii galchi. Yaa nama waggaa kana keessa dalagaa khayrii duniyaa tee baaftee dalayde Rabbuma si qananiise, galata Rabbii keetii galchi. Yaa nama jiini Ramadaanaa isarra dhufee osoo guyyaa tokko hin cabsin akka Rabbi jedheen soomee dabarsite Rabbuma sii tahe, galata Rabbii keetii galchi. Yaa nama achi bira tabartanii Shawwaalin bultii jahan itti dabalattan Rabbuma si qananiise, galata Rabbii keetii galchi. Achi bira tartanii bultii ji'a hajjii geettanii bultii kurnan duraa yaa nama soomtan, irra caalaa guyyaalee soomtanii Rabbi isin waffaqe, galata Rabbii keetii deebisi. Wayaa man sumtum yawma Arafa, yaa nama san dhabdanii bultii saglan dhiiftanii guyyaa gaafa saglaffaa ji'a hajjii soomtan, guyyaa Arafaa, guyyaa macsiyaa waggaa dabreetiif ka dhufuullee nama araaramama je'an san Rabbitu isin gargaare, Rabbi isin waffaqe, irratti isin gargaare, galata Rabbii keetii galchi. Yaa nama Rabbi qabeenna sii kenne udhiyyaa waan qabdu keessaa qaltee nyaattee nyaachifte Rabbuma si qananiise, qananii Rabbii keetii waggaa kana keessa dalagatte galata Rabbii galchi. Yaa nama haga har'aatittuuyyu isliminnaa keessa jirtan, galata Rabbii galchaa. Yaa nama Rabbii isin waffaqee naannaa addunyaa tana keessa mana isaa Ka'baa dhayxanii naannoftanii achirraa deebitan, ka achi jirtan, nama baay'ee hongaye osoo qabu waffaqamini, nama baay'ee hongaye dhabee ka asii aadu ka asii ittanu Rabbi isin waffaqee, galata Rabbii keessanii galchaa. Kulliin dalagaan bareeda nu har'a waggaa kana keessa dalayne tawfiiqa Rabbii kennaati. Gaafa duraatu "Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iinu" jenna. Yeroo 17 jenna salaata waajiba guyyaa halkanii guyyaa keessatti. Yaa Rabbi, nu sitti malee nama biraan gabbarru. Nu si malee nama biraa hin gabbarru. Yaa Rabbi, sunu malee nu si malee nama biraatti hin gargaarsifannu jenne. Alhamdulillahi, achumarra jirra, achuma waggaan nurra deebi'e. يقول النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ: "يا معاذ، إني لأحبك." معاذ النبي كن أن si jaaladha je'aniin. Si jaaladha, waa sii dhaama, salaata waajibaa wayta salaatte maraa jecha kanan dhiisin je'aniin. "اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك." Yaa Rabbi, na gargaari si dakkaruu irratti. Yaa Rabbi, na gargaari galata sii galchu irratti. Yaa Rabbi, na gargaari ibaadaa tee sii bareechisu irratti je'an. Ammallee waggaa dhufu keessatti illee shicaarri keenna kana tahuu qaba. Haga umriin keenna addunyaa keessa jiru, qilleensi keenna gaddeemee ol deemu, shicaarri keenna, dhaadannoon keenna kana ta'uu qaba. Wanni nu Rabbii keennan jennu "اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك." Waggadhuumi malee akka yaada keenna ammallee umriin hin dhumne. Guyyaan nu hafa. Guyyaa san keessatti Rabbii keenna galataan isa galatoonfatuudhaan akka ammallee ibaadan nuu laafu Rabbiin kadhatu. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Beeksisa Rabbi baaseya, yoo galata naa galchitan ta isinii godhe irratti isinii dabalata san caaltu yookaa ta akkasii, yoo kanatti kafartan tahe cadaabni kiyya jajjaba jedhe. Yaa Rabbi, waggaa dabreef haga kana fakkeeffannee nurraa qiibaltee dhiiften gaafa balbalatee dhaynee galata keeti. Yaa Rabbi, waggaa dhufu ka itti deemaa jirru guyyaaleen lakkaawamee nuu dhufuu hedu, yaa Rabbii kiyya, dalagaa khayrii ka kana caalu tana caallee waggaan keenna waggaa kana caalaa ifu nuu godhiin kadhaa Rabbii keennaati. وتأملوا حال رسولنا مع الشكر. Mee ilaalaa, dhumarratti dalagaa nabiyyiin keenna galata Rabbiiti irratti haasawawwan dhagayaa. قالت أمنا عائشة رضي الله عنها. كان النبي صلى الله عليه وسلم رسول ربي تهانيا إذا صلى قام يو صلاة آبتا حتى تفطر رجلاه هجا ميل إساء رؤوت تكيا. قالت عائشة يا رسول الله، عائشة أكنا جت يا إرجما ربي، أتصنع هذا؟ Ati akkana taata, akkana hojjatta؟ وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Ma'asiyaa kee katarii ka dhufullee Rabbi si dhiisee si araaramee jetteen. قال يا عائشة أفلا أكون عبدا شكورا؟ Maarree galatuma Rabbi sannaa godheefuyyu nama sirritti galata Rabbii galchuun tahuuree, galatuma inni sannaa godheefuyyu isaan galatuuhii je'an. Edaa maarree nu san caalaa nurraa barbaachisa. Rabbii waggaa guutuu salaata jum'aa jamaa'aatiin nu naannesse, ammallee galata Rabbii sanumaafuu galchuu qabna. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Jalqaba keenna nutti himi Rabbi aayata tanaan. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم، ana isin baase, garaa haadha teessaniiti ana isin baase je'a. Namni maallaqa harkatti qabatee garaa haadhaatii bahe hin jiru. Namni uffata qaama ufii awraa sattaratee garaa haadha isaatii bahe hin jiru. لا تعلمون شيئا، sammuu ufii ijaaree beekumsaan namni garaa haadhaa ufii keessaa gabba hin jiru, wallaalama baye. وجعل لكم السمع، ana dhageettii isinii godhe je'a, gurra wayin dhageettan. والأبصار والأفئدة، ija waan badduuf bareeda addaan baaftaniin ana isinii godhe. Argaa onnee itti waa yaaddanii, kun gaarii kun badaa jechuu addaan beeytaniin ana isinii godhe. لعلكم تشكرون، galata kiyya haa galchitaniif je'a. روى الإمام أحمد في مسنده من حديث أبي هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم. Maal jedha Imaamu Ahmad hadiisa odeessan keessatti? Rasuulli يقول الله يوم القيامة، Rabbi gaafa qiyaamaa akkana jedha: يا ابن آدم، yaa ilma Aadam jedha, naasi baane، حملتك على الخيل والإبل، si fe'eemii ani duniyaa irratti. Gaala yaabbattee deemta lafan deemne, farda yaabbattee deemta lafan deemne. Zamana keenna wanni yaabbatan kunoo lafa guute, haywaana namnooyyuu hin yaabbatu. Kanarratti si fe'eemiya, kasan dhabe kophee ufii yaabbatee deema. وزوجتك النساء، dubartillee sitti fuudhee jedha, yoo dubartillee taate dhiirsa sii hire. وجعلتك ترتع وترأس، ansi godheemi abboo ka waan barbaadde dheeddee nyaattee akka feetetti bultu, ajajaa taatemi. فأين شكر ذلك؟ Mee galanni sanii eessa riyam? Mee maal naa goote? Galata maalin naa galchite? Waggaa nagayaan deebite, uffata jijjiiratte, qaama kee jijjiirte, beekumsa kee jijjiirte, waan maraan jijjiirama argatte, mee eessa galannummaan sanii jedha? Galatuma sanii maaluma naa goote? Galanni kanaa ibaadaa jabeessu, galanni kanaa salaata jabeessu, galanni kanaa shari'aa Rabbiititti deebi'u, galanni kanaa Rabbii kana naa oole, ani kufriin fuula ittin deebi'u jedhanii ibaadan karaa isaa deebi'u. عباد الله، ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة عليه في محكم التنزيل. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى وأعوانهم، فإنهم لا يعجزونك يا أقدر القادرين. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين، اللهم ادفع الظالمين بالظالمين، اللهم ادفع الظالمين بالظالمين، واخرجنا من بينهم سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا. اللهم إن بالبلاد والعباد من الجوع والضنك والقحط ما لا نشكو إلا إليك يا رب العالمين.. اللهم أبدل لنا الدر وأنزلنا وأنبت لنا الزرع وأخرج علينا من أخرج لنا من بركات الأرض وأنزل علينا من بركات السماء يا رب العالمين. ربنا لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أوزعنا شكر نعمتك التي أنعمت علينا يا رب العالمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.